Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota fi daawwattoota kanaaf jira jirtu isiniin jecha har'a piraankii ajaa'ibaa qabadhee isin dhufee piraankii sunis maal jechuu keessan hin oolu. Iddoo kanatti piraankii dalaguuf hin deema. Torbee tana kana keessa mana hojiitii baatetti guyyaa 2 moo 3 mana ijaazaa baate mana turteetiin gara hojiitti deebite. Amma iddoo baate san nama waliin kafteeriyaa dhayxe achii waa nyaatanii namichi nama haadha warraa qabu maal jetteetiniin nama haadha warraa qabu wajji kaafteeriyaa dhaqxee waa nyaatta bultii namaa diiguudhaafi jedhaani kalee galgala sababa kan keetirraa akka ka'e isii fi haati warraatii fi abbaa warraa wal dhabsiiste isiin gara warra isii deemteetiniin jirti sababni isaan wal dhabaniitiniin isiin manaa baateef sihi jedhaani waan isiin jettu kan waliin laallu ta'a ni bilbilaa fi hamma dhumaatti na waliin turaa isiniin jedha. Share, like, subscribe gochuudhaan na jajjabeessaa. Hello. Aloo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Kam nagaami? Nagaa alhamdulillah akkam. Wallahi alhamdulillah nagaa akkamitti jirta? Allah jira alhamdulillah. Maasha Allah baga jiraatte akkami? Allah kenna alhamdulillah. Alhamdulillah sanatti. As ga'uu tana maaltu gaara akkami jirta? Dalagaa maal fakkaatti? Wallah bareedduu dalagaa jirtu akkam isin bira maal fakkaatti haalli qilleensaa turte? Wallahi na bira illee alhamdulillah bareeduudha. Akkami har'a har'a kalee jamaanii fa'aa bilbiltee jirta? Waan taane gaafa siree gaafa bilbiluu danda'u na dide yaalaa dhaqee na dide. Bilbilli hin seenu? Bilbilli namaan seenu bakka yaalaa dhaqee na dide waan ta'e hin beeku. Maali rakkoon jechuun ani yeroo baraa sima gorsa beekta lakkii abba margitee wajjin namni akka ati yaaddu kana yaaddu si jedheetumaan si gorsaatiniin ture garuu gorsa si gorsaatiniin si gorsi ati hin dhageettu yeroo hedduu si gorsaa ture gaafa dhiyoo tana jechuun ijaazaa baateetiniin jette isa waliin kaafteeriyaa dhaqxanii achi waa nyaattan gaafa isin bilbile yoo isin bilbiluu waa nyaataa jirtanii ati jechuun maal dhimma raatte moo maal jetteetiniin nama abbaa jechuun nama bultii qabu maal jetteeti wajjin kaafteeriyaa dhaqxeetiniin nyaatta ani yoo sanuu aareetiniin telefoona sirraa cufadhee achi booda immoo yoo si bilbileetiniin jedhullee naa bira jirtaa sanumaaf si gaafachuu dhabe ati maal jetteetiniin nama bultii qabu wajjin teettee sanuu viidiyoo waraabatiniin bira teetteetiniin nyaattaati fayyaan qabdu maal maaluma jette yooma maal yaaddu sila isiintu yoo dhageettetiniin jette maal naan jetti akkamitti yaadne inni duraanuu durriyyeedha ani sen beeka ati immoo maal jettee wajjin deemtee kaafteeriyaa isin lamaan qofti maal jettaniitiniin wajji teettanii nyaattan. Imi biyya kasi wallah nuti wanta akka kanaa kanallee hin yaadne naaf inni obboleessaa wanta akkanaa kana hin yaadaan beeku ani akkama suuqiidha deemee jalqaba suuqiidha hin seena wallee durriyyumaan nu suuqii isaan deemne siita wallaahi. Gaayyee. Suuqiidha inni jennaan inni bakka akkuma tasaa ijoolleen waddanyaa isaallee bu'ee achi akkaan jirtu na fakkaate ani immoo hin beeku akkanuma bakka hojjedha inni nyaata iyyuu nyaanne shaayii wayii dhugne yeroo san dachaan wanta akkanaa kana osoo achi jiru siifuu hin dawwalle shaayii wayii dhugaa jirra inni sitti himneerra. Kana kanaafuyyuu amma harka jiru amma sababni hunoo telefoon isallee isillee telefoon hin dalagu isallee telefoon hin dalagu isillee telefoon cufattee jirti warra bira deemte jedhanii kalee galgala wal dhabaniitiin manaa ba'anii sababni isaan wal dhabaniin isiidha. Akka isaan wal dhabaniitiin jedhan ka godhe sababni ka'umsi isii maal jetteetiniin kaafteeriyaa teettee isa wajjin shaayii dhuydee anaa fi isa addaan baasuudhaaf kanaaf isimatti galee isima fuudhi malee jaartii ati jaartii bakka qabda ana nan barbaaddu bultiidhaaf nan barbaaddu jettee sababa sanirraa akka ka'e ufa gaafsaniiti ganama galgala wal caqaacaqanii amma kalee galgala manaa baateetiniin gara warraa deemtee ati amma maqaan kan kee namni xiqqaa fi guddaan homa kana dubbata ati imma raatte maa moo dhiiratu lafaa dhabame maa jetteetu maa wajji deemta fayyaan qabdu La ilaha illallah amma badde maal rabbi na godhin wallahi billah kun waan akkana na yaadu kanatti yaadu kana beektaa miti kun waan jiru bakka inni shee shaayii dubbii jalqaba suuqii naan jedhu suuqii madaltee maa hoo bitanii wantoota barbaachisu mana himaa hin qabnu waan ta'eef isaan bitanii dachaa bitanii ijoolleen godhanii afaan qabdu shaayii bitannaa wajjin godhuu shaayii san deemee garuu waan qabu waan jedhu dhugee deebi. Namni kan namni ani waliin ta'e obboleessa kootii akkuma siisanitti ilaala malee isas gargar baasee ilaala jechuun mucaan kun wannan hojii makamu akka obboleettitti yoo ilaala namni. Kanaaf amma waldhabbiin jaraa sababni sihii jedha namni isaan addaan baaniitiin jiranii wanni kun sirraa ka'e ati jalqabu maal iyyuu ani yeroo sitti himu yeroo maraa sima gorsa lekkii nama kana itti of hin gatinii nama kana abba margite wajjin namni maqaa si balleessaa oduu ati waan hin ta'in taate siin jedha waan akkanaa kana namarraa fagaadhu siin jedhaatiin ture ati garuu waan namni siin jedhu dhageessu amma yoo akkatti sirra ga'eetiin hin jedhe maqaa nu balleessiteetiin hin jirti sababa isiitiin bultii nama diigamtuu siin jedhan amma jara addaan baateetiin hin jirti akkam godhuu adda mi'am sirraa jedhani sababni kan sirraa ka'e siin. Wallahi nabi la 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 waa'ee biyyaa miti abboo kun jalqabuma jarri waldhabbii yoo qabaatan malee waa'ee biyyaa miti nama tokko gargar nama tokko gargar baasullee hin barbaadu akka yaadni kiyyaatti jechuun maaliif naafi namni sunis tokko waan ta'eef nama gargar baasu hin deemu maaf akkana naan jedhanii wallahi naziin ani wanta akkasii san keessa hin jiru. Maaf wanta akkanaa naan jedhan astoofillee. Amma kaa jechuun waan kana maraa ka dalagameetiin hin jedhee isiin isa jana janaatiin hin jirti akka jarri addaan ba'uuf namni sababa ta'ellee isiidha jarri walitti inni isii fuudhuu hedaa jedhanii amma wanni haasa'an kana. Namni beekta yoo wanni tokko yoo argitee cabxoo jedhan baqaqxoo jedhan cabxe jedha namni amma immoo kana kaagan isin wajjin addatee wajjin teettan dhisitti osoo isin kan wajjin ka deemtanuu arge namni immoo waan hibat jedha amma sababni isiidha waan kana maraanuu ka ga'e isiidha jedhanii hedduu dhugaan yoo waan san dhageetiin hin jedhu hedduun aare maal godhuu danda'a garuu waan godhu hin qabu. La wallahi lazim rabbi natti ragaadha ani guyyaa tokko mucaa kana wanta akkasii san waliin yaadee hin beekne akkana gisee na salaama na gaafataa bakka inni gisee biyeen beeknu namni naan jedhan akka isu wajjin deeme malee garuu wanta kana duraan eenyullee isiitu wallahi ani itti maa turee dubara har'a na fira gisee minaamina jedhee itti maa iyyuu ani jechuudhaan akka obboleessatti malee akka waa'ee sanii hin qabne akkamitti wanta akkanaa naan jettu kanaafuu yeroo irratti gawwan irraa ga'eetti na gaafadhaa sababni isaanii iddoo waldhabbii biraa qaban ta'e malee waa'ee kiyyaanii miti waa'ee kiyyaan lakka gargar baanis hin jedhu. Waldhabbii namni isiidha isiidha jedhanii bara. Sababni isiidha isiidha jedhanii bara amma sababni waldhabbii isaanii isiidha isirraa ka'ee jedhanii ani maaliin godha sila wanni godha tokko maaltu jira. Intala gubar telefoon anu anu bilbilaa dhaqee dadhabee bara intala go telefoon jara lachuutu intala go. Ani kaardiin bilbilee anuu iyyuu hin dalagu kaardiin bilbilee jira ka jara lachuutu hin dalagu telefoon anuu ijoollee irratti bilbilee raawwadhe ijoollee gaafadhe. Amma jechuudha man aariin jedhe biraanki biraanki sirratti dalage biraanki biraankiidha siin jedha biraankiidha. Wallahi biraanki biraankiidha malee jechuun isaanillee maal kana wal dhabanii miti. Akkasii siin jedha kanaaf biraanki sirratti dalaguudhaaf maal kana yoo biraanki sirratti dalagin maaliin sirratti dalaga? Kanaaf amma naarin naarin akkanatti naarin miti kanaaf biraanki sirratti dalaguu fi dhiifama dhiifama guddaa siin jedha. Sirrifachiisee jira. Kanaaf dhiifama naa godhi daawwattoonni illee silaalaa jira waan ta'eef dhiifama godhee fi jedhiin dhiifama naa godhi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dhiifama godhuutu jira. Isinis dhiifama naa godhaafi. Ayyee ayyee galatoomii. Daawwattoota fi kabajamtoota kanaaf tuuf. Akkanatti piraankii ajaa'ibaa irratti dalageetiin jira. Prankiin kun yoo isinitti tole like, share, subscribe gochuudhaan jajjabeessaa isiniin jedha. Amma viidiyoo ibaatii walitti deebinutti, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu.